Yaa jiruubii ormaa, yaa jiruubii ormaa. Yaanniin nabamtoo nama yaachifti gara hundaanii maaliif biyyaa baane erga biyyaa baane waggaadhaan bubbulle. Alhamdulillah waa hunda caalaa fayyaadhaan jiraachuun. Alhamdulillah waa hunda caalaa islaamummaa qabaachuun. Rabbii kan keetti hirkattaa islaamummaa dhugaa yoo qabaattanii rabbii tamannaanii isatu siif jira akka biyyaa baaseen inuma si jiraachisaa. Alhamdulillahi fayyaan nu haa galchu rabbiin guddaanii milkeenyas nuuf haa kennu rabbiin guddaanii. Yaa obbolaa kan koo amriin duniyaadhaa si yaachisini yaaddullee homaa hin yaadini rabbii kan keetti hirkadhu isa si jira gara hundaani. Yaa rabbi yaade gooftaa qalbiin koo na damaate waa hijruu biyya yaa rabbi akkama ta'u yaa Allah. Beekaa gurguddaa hayyoo babbareedaa osoo harkaa qabnu rakkoon biyyaa nu yaaste osoo barachuu dandeenyu rakkoon biyyaa nu yaafte. Biyya ormaatti namuu nama ta'u namaan qixxaateen jiraatu akkama taanu yaa Allah akkama taanu yaa Rahmaan. Hanga yoomiif namaa gaditti ilaalamne namaa gaditti yaamamna yaa Allah. Rakkoo teenya kanatu kan namaatiin adda ta'e moo akkam laata yaa Rabbi na dhiifde jiruuni akkam laata yaa Rabbi na dhiifde jiruuni. Rakkoo biyya tiyyaa kan saba tiyyaa yoo laaluu badde kan biyyaa baates taanaan kan biyya jirtus yoom laata yaa Rabbi gidiraan jiruudha irraa fuudhamte nama taate namummaanii of taate jiraachuuni. Naaf kenni yaa Rabbi izzaa gaarii uummata tiyyaaf saba kiyyaaf kenniif yaa Rabbi qabeenyas taanaani ilmii fi maana taqwaa kan keetiin gaddaabe jaalalas kaa'ii jidduu isaanii yaa Rabbi gannaadhaa birahman. Abshir lammiitii yaa keessaa baanaa fedha Rabbii guddaatiin gaaf tokko nuuf dhufti guyyaan nasriidha gaaf tokko nuuf dhufti guyyaan nasriidha. Achitti namnu akka rakkattiin rakkannetti namnu keessumaaf baana yoo Rabbiin nuuf fedhe fedha Rabbiitiin guyyaan nasriin.